الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هردفتوتا خينيا خبجمتوتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيغان سلامتا إسلامات نسين سمت دبودا سيناتا كان كبدي سيني دي هده أهي يا هيو يا عقلي والربي إن كوفا مسمونا ما تنخيزا خاي ميموري ونمي ني أجائبنا سميموري دي كوتنا تادي دي waan guddoo tana ba'atti jee namni gari nagarre waan xiqqoo takka ol fuudheeti hay amma hammanumaa waan san qaba hammanumaa waan san qaba ja'a miimoorii rabbiin nu keessa kaa'e tanaa saalaallu jaarsa tokkootiitu ilmaan sadi qaba seenaan tun akkanaan beekamti Abdalla haana dhaalu Abdalla nan dhaalin Abdalla haana dhaalu jetti way ajaa'iba seenaa tana jalarraa mee xumuratti obsaa dhaggeeffadhaa. Jaarsa tokko nama guddaadha hayyuudha ilmaan qaba ilmaan kana sadeenuu maqaa tokko baaseef Abdalla uma jaan kaaninis Abdalla uma jaan kaaninis Abdalla uma jaan nam sadeenuu laakiin ammoo sadeen kana keessa wahii beekanni tokko kasaa kan hin ta'inii jira ilma tokko kasaa hin ta'in waan kana garuma qabate takkaa kiyyaa miti hin jenne akitti beekuu beeke gaa khalaas inni ilmoo sila haadhaatti kakatallee jedhanii laakiin ammoo inni irra beekee beekee calji'ee khalaas dulloomee gaafa du'uudhaa deemu dhaamsa tokko maan dhaammatin guyya silaa du'u san dhaamsaan qabaan irraa dhageeyaa jee maal jennaan Abdalla haana dhaalu Abdalla nan dhaalin Abdalla haa dhaalu qabeenya kiyya jeetuma du'e Abdallaa kami kan jenne du'e ruheen keessaa baate wulii Abdallaa kami wulii jarri la sadeenuu Abdalla aboo Abdallaa na dhaalu guji walli hangafa ka duraa guddaa sanii kanan dhaalin jiru ka ittuuti kun ammoo ka boodaati ka idduutis Abdalla jee malee Abdallaa idduu isiniin jee Abdallaa duraa ta'uu mala ka boodaa ta'uu mala ka idduu ta'uu mala intala iddu kunis akkasi gaa dubbiin amansiisaadhaami Abdallaa kana jechuun kaa hayyuu bira dheenee gaafannaa dubbii tana jedhanii hayyuu tokko mee kanuma dubbii tana adda baasu laalla jedhanii ka'an boo. Hayyuu san biratti osoo deemanii namni tokko itti dhufe. Namni itti dhufe kuni maal jeen? Gaala tokko gartanii jedhana jeen. Gaala kam? Gaala tokko na duraa badi jennaan tokko maal jeen isaan keessa? Gaalli kan keessan eegeen qabu eegeen irraa muraadha jeeni beektaa ee jeen hin agarre jeen akkamitti kalamaffaadha isaanuma sadeen keessa akkini jeen gaalli kee ijji takka bal'aadha jeen ah aboo agartakka ee ijji takka bal'aadha naan hin agarre jeen akkam gaa isa waa'ee jiru kun gaalli kee miilli tokko cabaadhaa ni hokkolaa jeen Eeha hay milikata sadeenuma dhugaime miilli tokkos cabaadha ni hokkola gaalli naan hin agarre jenin gaala kiyya gartanii naa himaa hin agarre du'a maalirra dhaabbattanii eegeen isaa muraa ta'u ijji isaa takka baloo maali ijji isaa takka bal'aa ta'u miilli isaa hokkolaa ta'u akkami beektan jennaan hin agarre wallaahi billaahi nuti hin agarre gaala kan keen dhabinii jenin ani wallaahi isin jala deemeetumaan dubbii tana bara jeen bakka isin yaatan dhaqee biyyatti isin himadha jeen haya wajjin maan deebiirre ka gaala isaa barbaaddachuu jiru hogga deeman hayyuu san bira dhaqan jechuu hayyuu bira hoggaan ifi dhaqan odee isaa maaltu isin fidi jennaan nuti bakka akkanaatii kaane ammoo inni karaadhan nutti ida'amee jeniin karaa kanatti dura tasaa gaggeessi hayyuu keenya yoon ifi tasaa gaggeessite tasaa irra xiqqoodha tan manaa nu baaftee nu fidde guddoo san addaa nu baaftaa ogguusi beeynaayii jennin wooti maaltu si fidi jennaan yaa hayyuu ilma namaa dhaga'i jeen gaalaan na duraa bade osoon barbaaddadhuutiin jara kana afaan dhufe karaa dhabfuullee walit dhufnaan milikkata na gaafatanii hin agarree naan jean gaaluma kiyya kun olaal gurbaan kun jeen tokko garsiise gaalli kee eegee muraadhaa naan jee ee ennaan hin agarre naan jee kun immoo eegeensa maali ijji isaa bal'aadhaa naan jee ee ennaan hin agarre naan jee kun immoo miilli ni okkolaa naan jee miilli cabaadhaa tokko ni okkolaa naan jee ee ennaan hin agarre jee Yoo arkuu baatan milikkata gaala kiyyaa sadeen akkamin naa himuu danda'anii jeen. Woo himame jeen amma isaanumaan. Nuti akkatti akkiniin itti gaallisaa eegeen muraa ta'utti beeke jeen amma jarri jara kaji'e san. Faltii gaalaatiin lafa laale udaan gaalaati akkanuma lafa bubu'e silaa eegee qabaate akkana dhadhaheeti addaa babaasa akkanuma wali qabamee isaa lafa bu'e garraaniin gaalli san eegee muraa ta'uu beekee jeen bakka sanatti faltii gaala arge. Ati homaa irra dhaabbattee gaalli kan kee bal'aadha jetteen jennaan wahi nyaachaa bakka muka akkana dheedaa kute karaa kaan hin nyaanne karuma tokko nyaate ijaan qabu ijji isaa takka bal'aadha kana malee kaan hin arkuu sanittiin beekee jeen karuma tokko waa nyaache mukni nyaadhamaadha. Ati okkola maaliin beekte naan lafa akkuma milladhettiin akkana kutteen gariin keessa kuttu kotteen takka kuttuudha ni hokkolaa jechuu saniin hin beekee jeen. San ilaaluu dhabee gaala keessa kiyya agartan jeenu jala dhufe malee gaala isaan agarrennaan dhugaadha siimanii deebii jeen. Akkasi san kute. Achi fatanaan na qabatte jigaayyichi jara hayyuun na qabate hayyuun na mudate arra akkamittiin dubbii isaanii adda baasa jee. Teessanii maa jennaan nuti teenya gaakunoo hayyummaa teenyaan tan adda baafne ati hayyummaa teetii wanni adda baaftu abboodha qabna abbaan keenya ni du'ee addunyaarraayi laakiin osoo jiruuti nu sadeen kana maqaa Abdalla na dhaala Abdalla nan dhaalu Abdalla na dhaala ji'ee maqaa tokko nuu baasee ammas jecha kana dhaamee du'ee Abdallaan san kamii qofa adda nuu baasii jechuudhaaf dhufne jenne. Waan xixiqqoo akka reefuu tana silaa taate nutu adda baafna. Taate jeetuma bulaa je'anii mana keessa kaayee nama tokko alatti ka isaan dhaggeeffatu kaaye. Bakka akka shubbaa duubaan dubbii isaanii haasawa isaanii dhaggeeffadhu je'anii. Laakiin ammoo oguu dhaggeeffattu je'een laal nama isa dhaggeeffatu kanaan yeroo yeroo akkanatti achi mul'adhu akka isaan si harkanitti yeroo yeroo akkana dhokadhu haa nama nu jala godhee na beekanii jeen karaarra kaaya jechuudha. Dhokatteetis hin dhokatini akka nama dhokatu akka nama mul'atu akkanatti qophaa'e taa'e jeen taate jeen. Jeeni achi duuba gaa nyaata fidaniif. Nyaata kana guma fidanii tokko kini jee nyaanni kuni foon kun foon sareedhaatii jee tokko. Tokko immoo kini jee biddeenni foon irra baasan kun foon kana tagoote biddeena kana tagoote dubartii garaan guutuu ta dhaloodha dhiyaatte jee tokko. Biddeenuma laale. Tokko immoo hayyuun bira nuti dhufne kunu diqaalaadha jee abbaan qabu. Jecha ammas fudhatee akkasi ganama dhufee haasaa wayii haasootan keessaa wayiin isin dhagee jeen haaya. Tokko foon sareetii jettan fooniin ani isinii qanne. Kun ammoo biddeenni foon irra bihesan biddeena. Dubartiin garaan guutuu ta dhaloodha dhiyaatte ta de'uudha dhiyaatte irra buuftee biddeena isiin gootee jettan jeen. Kun ammoo mootichi kunuu diqaalaadha hayyuun kunuu diqaalaadha naan jettanii dubbii adda baase jennaan. Ka foon kun foon sareedhaati je'ana jeen. Foon re'eedhaa silaa ta'e lafeen jala taateeti foon gubbaa ta'a. Foon sareedhaa ammoo lafeen gubbaa taatee foon jala saniiniin foon sareedhaa ta'uu beekee jeen foon ati nu kennite. Dhuguma harkattee jeenati. Cibayuma jeen. Haaya. Dubartiin biddeena kana goote hoo tan da'uudha dhiyaatte tan garaa guutuu ta'uu maaliin beekte jennaan biddeenaatiitu karaa achiitiin qal'aadha karaa kanaan furdaadha. Achi godhachuu hin dandeessu karaa sii kana qooshaan tirfii taateeti karaa achiisu waa xiqqoo akkasitti dhaqqabee karaa kaaniin qal'aadha haphiidha karaa kanaan furdaadha saniifin dubartiin tuni garaa qabdii beekee jennaan harkatti achi bahe. Kami qadi qaala naan jennaan anaa jee maal jennaan basaasa nu jala godhatteen harkee jeen nama kaa gisee gisee mul'adhu gisee gisee dhokadhu jeen san baane nama nu dhaggeeffatu nu jala goote basaasaa ati diqaalaa ta'uun ooltuu diqaalaa malee namni biraa naman basaasuu jechuudhaafin akkas je'ee yaa hayyuu keenya jennaan dubbiin teessanis dhumte jeen diqaalaa diqaalaa beekaa atiitiituu diqaalaadhaa jeen naafeeti kan warra akka tokkooti kan obboleeyyan isaanii hin ta'in kan inni hin dhaalin jeen sanii si saniif diqaalaatu diqaalaa beekaa jeeni achirra dubbiin adda baatee gaallichi Lamaan kun dhaalanii tokkichi sii miti jechuu irratti adda bahan jenna. Waa malee dubbii tanan kaafne. Dubbii uummanni keenya jiru tokko hattuun hattuu nama seeti kajaan san lama. Namni fi nama namni nama namanu kajaan san. Irra guddatti namni nama kana zaahira waan isarraa mul'atu kana laallee dubbii jala qotu waatu isa jala jira. Namni hedduu yeroo ammaa nama nama basaasuu irra godhamee nama kana inni maalirra jira inni akkamii jee nama kana jalachi deemee qoratu irra akka godhame wasaka qaba. Wasaka gartee maali duraanuu xaharummaa ta'uu dhabuudha. Xaharri guutumattu nama shakkaan oolu jechuudha. Mee ilaala namni irra guddaa uuma ifii qabu namaan jedha. Irra guddaa nama tokkootiitu haadha manaa akkan shakka. Haadha mana isaa bargaa shakkiidha yoo biraa gebbee lubbuun hamma galu iddoo lubbuun asi galteef hamma eenyuun wal agartan eenyuun wal dubbiftan hunda bilbilaas fuudhee hattaa hamma yoo fi dubartiin dhalaan akkasiidhaa bilbilatti dawwaltellee beekaa dhalaadha kan nammalee dhiira ta'uun ooluu silkiin sun ji'ee gize gizee irratti deebisee yeroo yeroodhatti hogguu dhalummaan jalaa kaafte hamma shakku takkatti haadha manaa akkanatti eege jechuudha. San namni hayyuun tokko maal jee wanni kanatti shakkuuf ifiif amanamaan ta'inii jee abadan namni ifii amanamaadha haadha manaallee imalmaanaa hin shakku jechuudha. Hadiisa keessatti namni kaa shakkiin hin jirre wanni nama shakkisiisu hin jirre shakke abaaramaadha jechuudha jira. Namni immoo kaa shakkiin jirtu shakkuu dhabees abaaramaadha dayyuusa jechuudha jira. Laal waa lama. Wahuma hunda keessatti daangaa tarkaanfachuun gaarii miti. Talisanii lafa gaddeebi'uunis gaarii miti. Fakkeenyaaf kanii silaa wanni irraa shakkan san jirtu shakkuu dhabanii akkanuma gadhiisanii muxula godhuudhaas shariyaan dayyuusa ittiin takka. Kaa wanni nama shakkisiisu hin jirre hamma hogguu waliin ta'an laal namuma sibira taa'u ija haadha mana kan keetiitii fi nama walirra eegu ka fincaansi guutan akkatti gabba'uu dhabuu hiraaruu rakkachuu isuma tana yoo nefe namni tokko abaluu fayyaadha isii bira jira maaliif akkas fayyaadha siin ja'a maaliif fayyaadha siin ja'a jechuu yoo nefe isiin sagantaa nama warra munashidaa jira warra gorsuu jira kana laalte maaliif akkana laalte ni jaalatte jechuu yoo nefe keessummaan dhufte hiraaree hogguu nefe as geesse maalaakooliyaa jeniin junuuna maraatu waan bilaashiteef dubbii tanan fenne namni bakka tana hogguu nefe gee ifiif shakkamaadha laal. Namni waan ifii qabu namaan ja'a jenna. Abadan waan ifii hin qabne namaan hin kanu. Waan ifii hin qabne namaan hin jiru. Sanirra deebi'ee hayyuchi maal jeen gurbaadhaan wanni diqaalaa ta'uu na beekteef sii diqaalaadhaa ji diqaalaadhaa diqaalaa beekaa wal beektii jechuurraa je'ee akkasi. Aqliidhaas rabbi nu haa kennu ictidaala itti gala waa hunda keessattuu hawasanaa isin baane ka gadiis hin maxxanne. Warra deemu rabbi nu haa godhuun isiniin ja'a. Ma'a salaam. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.